karaan filatamaan karaa nabii kennaa nullee karaa sa'anii deemuu hawwiin kennaa akka sabaa sa'anii milkaa'uu barbaannaa akka sabaa sa'anii milkaa'uu barbaannaa. Allahu ya Allah Uma wamda cufa Bode namni martu Fuldura ke kufa Akka hojiin keenya Nurkaan taane kufa Nukabsiisi karaa Ka Nabiyyul Mustafa Nabiyyi alamaa Nuuf erge Rabbini haala jiru hunda kan nutti himanii wanta badaaf gaarii kaddaan nuuf baasanii jaahilummaa keessaa ka ol nu fuudhanii rahmatummaaf malee nu si hin ergine jedhee itti hime Rabbiin sanuuf kenne alhamdulillahi kan isaan arganne Allahu ya Allah Uma wamda cufa Bode namni martu Fuldura ke kufa Akka hojiin keenya Nurkaan taane kufa Nukabsiisi karaa Ka Nabiyyul Mustafa isaan argen dhifne barrabbiin guddaani warra isaan hordofu haaluma hundaani isaaniif taasise sahaabota isaanii keessatti ol kaasee kulafaa arfanii walitti dhiheessee hariiroo cimaanii jarri karaa isaa dhugaan qabatanii ergaa nabiin keenya asirraa deemanii isaanitti agahu nagaa fi rahmanni akhlaaqa bareedaa isaanirraa dhaalanii isaan bakka bu'uun islaam hooggananii rasuulan kallafu hooggansi isaanii isaantu leenjisee leenjii gaariidhaanii yoo dhugaan qabatan milkii karaan isaanii Allahu ya Allah Uma wamda cufa Bode namni martu Fuldura ke kufa Akka hojiin keenya Nurkaan taane kufa Nukabsiisi karaa Ka Nabiyyul Mustafa kan karaa nabiidhaa dhugaan qabatanii eenyutu miidhame hunduu milkaa'anii mindaa hojii isaanii ittiin gammadanii namoota hedduu jira kan ragaan bahamee fi milkaa'uun isaanii asitti himamee fi akka rabbiin keenya jannata laate fi karaan filatamaan karaa nabii kennaa nullee karaa sa'anii deemuu hawwiin kennaa akka sabaa sa'anii milkaa'uu barbaannaa Allahu ya Allah Uma wamda cufa Bode namni martu Fuldura ke kufa Akka hojiin keenya Nurkaan taane kufa Nukabsiisi karaa Ka Nabiyyul Mustafa kullee aaminaan deettee bareedaa nyaara kuulaa nama hundaa keessaa
eenyu isaan caalaa Ilahin keenya subhana wa ta'ala tolchee san bareechee haala fi amala karaa isaanii deemnaan isaan tunuuf ta'a guyyaa boru bara shafaa guyyaa boru bara shafaa أشرف الخلق قموت كتابه صلوات الله عليه وسلامه kennaa guddaa badhaasa rabbii ummata keessan ta'uu gammadditoo qalbii isin hordofuudhaan argadhe tasgabbii أحبك يا نبي أحبك يا نبي haala isaanii irraa kan anas nuu hime awwagga kudhanii rasuula kaddame haala baadaa wahii homaa irraan garree hojii an hojjadheef takkaanattiin arree waan anin hojjatiniifis waan anin lolanii akka namatti tolaa khuluqni isaanii akkanaan dubbatee anas haala isaanii namatti tolanii haaluma hundaanii ilaaha anaa yaa rabbii nuuf tolchii mee qalbii nu taasisi ollaa nabii ilaahana yaa rabbii nuuf tolchii mee qalbii nu taasisii ollaa nabii ilaahana yaa rabbii nuuf tolchii mee qalbii nu taasisii ollaa nabii ilaahana yaa rabbii nuuf tolchii mee qalbii nu taasisii ollaa nabii ilaahana yaa rabbii nuuf tolchii mee qalbii nu taasisii ollaa nabii